بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 61 من قصة يوسف، الحلقة 14. Kabajamtoota hordoftoota barumsa keenya seenaa ambiyaadhaa, kun barumsa keenya kutaa 61ffaa, seenaa Nabi Yuusuf irraa kutaa 14ffaati. Akkuma yaadatamnu, mawqifni keenya seenaa Nabi Yuusuf keeysatti halkaa dabarte 13 keeysatti Nabi Yuusuf obboleeysa isaa ka wajjiin dhalate hogguu argee jedhu ufitti maxxansee, seenaa ufii itti himee, waan obbolayyuun keenya nurratti dalageef itti hin yaaddawin je'eenii. Ergasii jarri kun abbaa biraaree obboleeysa Yuusuf ka wajjiin dhalata kana, Biniyaaminii kana, nagahaan qabnee deebisnaa irratti ahdii guddaa seenanii jiran. Rabbi irratti kakuu guddaa fi ahdii guddaa seenanii jirani. Ergasii jarri kun Nabi Yuusufitti fidanii hogguu je'an, kinoo dhugaa dubbachuun keenna kana, nu haqumatti nama 11 tahuun keenya kana, obboleessi keenna kan manatti gaaf duraa hafe jennullee kana je'anii fidanii. Ba'da sanii Nabi Yuusufilleen hayyeh, xuruu gootan je'ee, ba'da sanii obboleessa ofii Biniyaaminii kan of biratti hambisuu yaade. Hogguu yaadee jedhu mala baase. Malli sunis akkana je'a Rabbiin: فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه. Hogguu qophii isaanii qopheessisee ka'u Nabi Yuusuf alayhi salaam obbolayyuu isaa kan midhaan fe'achuudhaaf dhufan kana midhaan isaanii hogguu isaanii qopheessee, yaani hojjataan isaanii qopheesseetii fe'aafi je'ee, midhaan hunda isaaniitiifuu gaala isaaniititti fe'anii, hogguu fe'aa geessanii je'an, جعل السقاية في رحل أخيه, kooboo ittiin safaramu tokko, wanti akka xaasaati je'an, xaasaa irraallee duraan malakticha biyya saniittu dhuydoo itti dhuga je'an. Garuu Nabi Yuusuf isiidhaan akka safaramtu murteessee, safarri akka walqixa ta'uuf yeroo kam keeysattuu kooboo takkaahuu xaasaa kanaan safaramti. Xaasaan kun warqiirraa tolfamee jira. Isii kanaan safarama. Meeshaa jajjabaadha kan dahabarraa tolfame, warqirraa tolfame waan taheef. Kanaafuu kooboo ittiin safaramu kana takkaahuu xaasaa ittiin safaramu kana qodaa Biniyaamin keessa kaahan, takkaahuu midhaan Biniyaaminiif safarame keessa dhoksanii kaayan. Rabbiin جعل السقاية jedhe, ni taasise Nabi Yuusuf kooboo san kan ittiin safaramu san midhaan takkaahuu fe'aa Biniyaaminii keessa kaayan. Ergasii osoo jarri hin argin jechuudha, osoo obbolayyuu Yuusufii hundinuu hin argin, Biniyaamin illee hin argin, kooboo warqirraa ta'e kan achi keessa dhoksaatii keessa kaaha jechuudhaan Nabi Yuusuf ajajee. Akkasitti kaahanii fe'aa jara hundaafuu fe'aniitiin jarri hundinuu ka'anii deeman gara biyya ofiitti galuudhaaf. Hogguu isaan fe'aa ofii fe'atanii xiqqoo achi deemanii je'an, magaalaa keessaa gadi bahanii xiqqoo hogguu deemanii je'an, ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Lallabaan tokko fiigaa dhufee lallabee, jihaa Nabi Yuusuf irraa ergame. Lallabaan kun jara kana dhaabaa jechuudhaan, naggaadota midhaan jara obbolayyuu Yuusufii kana kan midhaan fe'atanii deeman kana dhaabaa jechuudhaan lallabe. أيتها العير, Yaa naggaadee tanniini hoo, yaa imaltuu tanniini hoo, dhaabadhaa je'een. Sababninis innakum lasaariquun, isin waa hattanii jirtani, dhaabadhaa je'een. Ergasii jarrilleen ni dhaabatan. Qaaluu wa aqbaluu calayhim maadhaa tafqiduun, gara warra lallabuu kanatti deeb'anii maal dhabdanii je'aniin. As deeb'aniitiin jarri kunniin obbolayyuu Yuusuf kun jennaan, qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaa'a bihi ximlu baciir, nuti wanti dhabne kooboo mootichaa dhabne ka ittiin safaramu san, isiintu warqirraa kan taate san. Namni isii tana fida isin keessaa qabee nutti kenne midhaan fe'aa gaala tokkoo argataa. Osoo nu isinirraa hin fuudhin, osoo isinirraa hin soqin, isinummaan ufiin namni ol fuutanii kooboo kana kennitan midhaan gaala tokkoo natsaa argattanii fidaa je'aniin. Wa ana bihi zaciim, an bakka bu'aadha waan san isinii kennuu irratti je'een namtichaan lallabu kun. Qaaluu tallaahi, ni je'an obbolayyuu Yuusufii kun, Rabbitti kakanne, laqad calimtum maa ji'naa linufsida fil ard, dhugaa ni beeytan, nuti hin dhufne jechuu ni beeytan, dachii tana keessatti badii dalaguudhaaf, waa hatuudhaaf hin dhufne jechuu keenna ni beeytan. Gaarummaa keenna agartanii jirtan. Marraa lamaa isinitti deebine, nagaha isin biraa deemne. Nuti ilmaan anbiyaa Rabbiillee tahuudhaan gaarummaan keenna badummaan keenna isinii galee jira. Nuti ammallee hannaaf akka hin deemne ni beeytani, akkamitti waan akkanaa nuun jettanii je'aniin. Wamaa kunnaa saariqiin, nuti hattuu akka hin taane ni beeytan. Wanti isin ni beeytan je'aniif jarri kun akkamitti beekan jennaani, haalata ofii hunda duraan waan himanii jiraniif, nuti ilmaan anbiyoota Rabbiiti, nabiyyii Rabbiiti, nabi Yaquubiiti je'anii, nuti ka deemnu rakkinatu biyyaa nu baasee dhufne je'anii duraan waa himatanii jiraniif, kana dhugoomsanii jiran jechuu yaadanii akkana je'anii je'an. Nuti dachii keessatti badii dalaguudhaaf, waa hatuudhaaf hin deemnu ni beeytanii, akkamitti akkaa nuun jettanii je'aniin. Qaaluu famaa jazaa'uhu in kuntum kaadhibiin, maarre eega akkana jettan galanni takkaahuu qixaatiin nama kooboon kun biratti argamee maaliree jedhanii gaafatan. Jara amma lallaban kanatu, kan nabi Yuusuf ergan kanatu jedhan, yoo isin keessa fattashnee kooboo ka isin keessaa fuunu taate nama kana qixaatiin isaa maaliidha jedhaniin. Ufumaa murteeffadhaa jedhaniin murtii keessan. Dubbiin tun hikmaa of keessaa qabdi. Sababa gaafachiiseef qaba nabi Yuusuf alayhi salaam, akka of duraatiin nuu bayaana. Qaaluu jazaa'uhu man wujida fi raxlihi fahuwa jazaa'u, galanni nama kooboon kun biratti argame, fe'aa isaa keeysatti argame, an yuslima saariqu bisarqatihi ila almasruuqi min fayastariqa sana. Seera shari'aa amantii Rabbi nuu kenne keessatti, amantii anbiyoota keennaa nabi Ibraahimii fi nabi Ishaaqii fi Yaquubii keessatti, akka seera keenyaatti namni waa hate hanna san galchee ergasii waggaa tokko gabra ta'eetiin abbicha jalaa hate saniif gabroomaa je'aniin. Nabi Yuusuf kan duraanuu barbaadu kana, seera ittiin bulmaata nabiyyii abbaa isaa Yaaquubii fi akaakayyuu isaa Ishaaqii fi Ibraahimii nabi alayhimussalaam waan beekuuf, inni maslahaa kanaan obboleessa biratti hambifachuu barbaadeeti. Durumaa Rabbiin beekumsa guddaa kenneefi nabi Yuusufi. Maarre murtiin isaa akka seera keennaatitti, akka seera keenna nu ittiin bullutti, ambiyoonni keenna takkaahuu abboonni keenna ittiin nu bullutti, nabiyyoonni Rabbii, namni waa hate fahuwa jazaa'uhu jechuun ay fa inna jazaa'uhu an yastariqa sana. Waggaa tokko gabra ta'eetiin abbicha jalaa hate saniif gabroonfamee taa'uu qabaa je'aniin. Jarri uf keessatti shakka waan taheef akkasuma seera isaaniilleen seera ittiin bulmaata isaaniiti. Kadhaalika najzi dhaalimiin, nuti hukmii keenna keessatti, murtii keenna ittiin bullu keessatti akkanatti nama zaalimaa akkana galanni isaa kana ta'a, qixaatiin isaa kana ta'a seera keenna keessatti jedhaniin. Ergasii meeshaan haa fattashamu jedhanii jalqaban. Maarree jaalanne, seerri kun nuu ta'a jedhaniitiin jam'aan Nabi Yuusuf irraa ergame kunniin seerri kun nuu ta'a jedhaniitiin midhaan isaanii fattashuu eegalan, gajjigsanii fe'aa isaanii. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه. Jarri fattashu kunniin warra Nabi Yuusuf erga kanniin hogguu san boodaan Nabi Yuusuf illee dhufe ni je'an. Seenaa keessatti dhufeetiin gaafii kanaafuu kan gaafatee jarri kana jennaan jaalatee isa jedhanii irraa dubbatan ba'dii mufassartoota. وعلى كل حال meeshaa kun ni jalqabe fattashamuu. Jalqaba meeshaa obbolayyuu kaawwaniitiin, obbolayyuu Yuusufii kan gurguddaa kanaan jalqaban. Akka hin shakkamneef meeshaa Biniyaaminii isaa yoo jalqaban, jarri kun ufumaa qaraa mala kana baasan jedhaniitiin akka hin shakkineef jecha kan jara gurguddaatiin jalqaban jechuudha fattashuu. Fattashanii fattashanii kan hundaa keessaa hudhabanii hogguu dhufanii ka Biniyaaminii bira gahan, kooboo isa keessaa arganii ol baasan. Ergasii hogguu ol baasanii jedhan dubbiin hammaatte. كذلك كدنا ليوسف jedha Rabbi. Yuusufii akkanatti mala isaa baafne jedha Rabbi. ثم استخرجها من وعاء أخيه. Kooboo san ni baase qodaa obboleessa isaa keessaa, fe'aa obboleessa isaa Biniyaaminii keessaa ni baase jedhe. Akkatti Yuusufii mala baafne jedha Rabbiin. Mala isaa akkanii Nabi Yuusufii akkatti obboleessa ofii biratti hambifatuun jedha Rabbi سبحانه وتعالى. ما كان ليأخذ أخاه, silaa obboleessa ofii kana qabatee hin danda'u Nabi Yuusuf. في دين الملك, seera mooticha biyya sanii keessatti, seera mooticha biyya Misraa, biyya Nabi Yuusuf عليه السلام itti bulchuu kana keessatti seerri biyyattii sanii silaa akkasi hin turreeti. Garuu ufii mala baafnee fi seera nabiyyii Rabbii Yacquubii irratti murtii akka tahuuf mala isaa baafne Yuusufii jedha Rabbi سبحانه وتعالى. إلا أن يشاء الله, waan Rabbi fedheen malee silaa qabachuu hin dandeenye Yuusuf. نرفع درجات من نشاء, darajaa abbaa ofii feene ol fuuna ilmiidhaan, beekumsaan. وفوق كل ذي علم عليم. Cufuma nama beekaatiin beekaa birooti jira. Nam tokko beekaa yoo ta'e, beekaa isaa oli jiraachuun laabudda. Isaa olitti illee ammallee akka isaa ol beekutu jira. Hanga deemee beekumsi kun Rabbitti dhaqqabutti beekaan beekaa irra jira jechuu. سبحان الله. Nabi Yuusufii Rabbiin beekumsa akkanatti isaaf kennee sammuu isaa keessa kaahee akka itti obboleessa ofii itti qabatu Rabbitu isaa laaffise. Karaa kanaan obboleessa ofii ni qabate jechuu Nabi Yuusuf. Jarri hoo ni deeman moo akkam ta'an? Hogguu murtiin kun isaan irra gahe maal ta'an kan jedhu halqaa keenya kan dhufu irratti qabannee akka walii dhiyaannu ta'a. Ammaan barumsi keenya sumatti dhaabata. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.